Yoo afaan banaan olin gaa bakka tana dhufteeti. Takkaa namni as si fideen beeku na duraati. Ani si fideeti afaan nam banaan oliniiti. Kabajamii taa'e. Kabajaa fi godhii taa'e. Afaan banaan olinii kabajaa fi godhii kabajaa ta'e hin taate. Yoo kabajaa goote kabajaa fi goota. Takkaa namni amma dura si afeeree bakka kanaa si fidee hin jiru. Warra keessanii fincaanii namaatti gabbaasaati. Afeeranii bakka kanaa si fiduu dhiisi. Maa hiittee kan nan eegin. Afaan balla. Afaan balla akkanuma galuu ta'e sirra. An bakka kanatti hin kosiin jee bakka kanaa ta'e seenuma. Maallaqa fixxee hottu asii maarree nu godhe hoo maarree minnoo maarree nu godhe jechuu ati maal na seet yoo ati irraan tan asitti as qalbii si kaa hin deemne magaalaa siin beene dureenuu baadiyyaati. Ija hin babaasin akka namni nu cafeene ija hin babaasin duuma. Yaa Rabbii si uume sodaadhu, Rabbii si uume sodaadhu, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleessa kiyya, bakka naa dhufuun beeku tanaa irra rafammoo akkami sila akkuma naati irra tatteenya watti irra ta'anii an kursii kanaan agarre baadiyyatti mukarra tatteenya gaafa ijoollee irraa kaafnee gaafa barannu barannee eegas achi boodallee nuti kursii tanuma mukaat beeyna malee tana takkaa irra hin teenye tana irra rafna nuti. Ispoonjii kanaa waan akka firaasha irra rafna malee tana ittiin taphannu kanatti. Yaa obboleessa kiyya, maali manni akkana bareedu? An mana kanaan deemu. Mana kanaan deemu ani waan fedheetta malee mana kanaa gabba'uun kiyya hin jiru. Maa itti boora na deebime baadiyyaa. Baadiyyaa namni yoo kiyyaa yoo qaamaan baadiyyaa ta'ellee sammuudhaan baadiyyaa ta'uun qaanii dhagaye an nama qaamaa fi sammuunis baadiyyaa tuman arge baduu baduu loon eegu. Sa'a faltiin ijee fook duuma takkaa magaalaan dhufne gaarraan tana suuruma mana kanaatu yoo eeggi quufeeti. Osuma footoo mana kanarraa eegduu dhiitee si bari'uu ta'e sirra hirriiba hin qabduuti akkuma ija babaafta. Namni hogguu mugee ijaa walitti deema jennaan bara ifaa kanaa wallee guyyaa siif fakkaateeti. Abayoo ati irra booda magaalaa dhufte. Firaan asii qabeettellee nu numin. Nuti hoo abalu kunoo dhufe as jira. Abdi dhufe bakka tana jira fila keessanii deemaa bira dhaqaa jennu biran dhufnu keenyaa miti jeetiin si kaatanii duuma. Duumaa homaa takka hin beekne. Wililleen bartooti. Sama haali arrabni maali namni hanga nama arrabsu? Way ijoollee namaa gadii bira nama deddeeme numa asii bira dhufee gaafa arrabsisii miti. Arrabsi mallee waan sirraa hafellee fixadhu. Na arrabsi siifin arrabfama. Na arrabsi na arrabsi. Aboo numa dhuftaatu kuduraa maarree sanii laala. Hoorota keenyaan laalettee numa dhufta yoo mancaa garaa sin keenya. Achi waa qabna ji'a kayyaa. An akkaan galuu akka malee hin ta'u nama firaallee karabbee eeggadhee galu niin gala. Isin warra achii fi achiittuu deddeemu magan. Oorota kiyya irratti hin galaan dureenuu bakki kanaa nan beektu. Gaafachi dhuftan wayichi qabna jaacheeyyaa. Adeera amma asii jibbitan kana gaa. An abduma gaafsaniis isinitti hin dhiisu. Nagalan deddeeffatin namicha horii. Horii horii irra galii keenyaa fi keetillee irratti hidhaadhuuti. Ifiin toori. Duuma namni hogguu sammuun baadiyyaa ta'e kakee kana laal. Akkanuma gammadeeti orma san irra gad deebi'u akka itti deebisu hin dhabuuni. Harree gantaa waan fe'anii ni fidanillee irra isa kaa'u. Sakaayetumaan si qaqqajeelchu taati. Abadan sumaan qaqqajeelchaati abdiin kutati. Irraan si qaqqajeelcha. Arrumaan dhufeeti. Arrumaan kabajaa naa dhabdanii kan waa meeqadhaan jira. Uffataas kaniin gandaa qabuuniin dhufe. Na bitaa isiniin hin jenne maali kan nama jibbuun. Isin ni jijjiiramtan moo isiniin beekaame gaafa dura namni isinirra uffata hodhu hin jiru. Maali kana waa namaan jechuun. Gandattuu gaana bira yaataniiti. Anuma biraa midhaan nyaachaa guddattanii abbaa keessan ni beektan kan isin hin geenye. Ana bira gurguddatanii kun yeroon isiniin laala jeeti yaadee ol bee doofa dhamaa horii dhiira kana namaan jettanii boo maali arrabni harree arraba dila kana kamin naan jettan akkaan itti isin gudditanaaf beeka. Ee aboo akka feete naan jiitan natti qeessitee itti naa dabali natti qaate itti naa dabali arraba wooyyaan fedha.